بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وري اللي ينجل أنا من جوا أكمل إذا الله أكبر الله أكبر. إيسون كم كان هذا مر بك نرى أبوت كان إيفا كم. الله أكبر الله أكبر. إن شاء الله وبريان فيها كبار وانشيفو دبرتورا إن شاء الله. ummata keenya ka hidhame, ummata islaamaa ka hidhame haga ammaa firdiin itti kennamaa, ummanni keenya ka hidhame kun keessaayyuu warra ummata wokkalee firdiin itti kennamuuf ta'a. Firdiin sun firdii ummata islaamaati. Nurra kenname malee ummata islaamaatti kennu. Kanaaf komiteen hidhamte haa nu hiikamtu. Komiteen hidhamte haa nu hiikamtu. Wanni isaan hidhamanii firdiin isaanii natsaadha. Natsaan haa hiikamu. Mormi ummanni islaamaa isaanitti firdii kennu jechaan nurra firdii kennu. Kanaafuu kun firdii kana beekuu qabna. Lammaffaa ammoo ummata keenya obboleeyyan islaamaa ummata gorra'amaaru, ummata hidhamaa jiru, ka bakka maratti hidhamaa jiru, Liibiyaa bakka mara hidhamaa jiru ka dhaga'aartan kana. Ummanni kun ICC dhagaa. ICC'n ummata islaamaa hin wakkalu. ICC'n ummata islaamaa hin wakkalu. ICC ummata islaamaa wakkalu. ICC warri jedhamu kun islaamaa miti. Waan ummata islaamaa islaama fakkaatee ta'e ummanni islaamaa ni balaaleffata. Nu balaaleffanna. ICC ሸይጣን ነው እንጂ ሸይጣን ነው እንጂ እስላምን አይወክልም። ICC ሸይጣን ነው እንጂ እስላምን አይወክልም። ወላሂ ሸይጣን ነው እንጂ እስላምን አይወክልም። እስላምና ክርስቲያን እኛ አንድ ነን፣ አንድ ነን። ICC እስላምን አይወክልም። ይህንን ማወቅ አለብን። Kanallee beekuu qabna. Warri dhageenyellee dhaga'uu qabna. Obboleeyyan keenya ummata islaamaa hidhamee hidhaa keessa jiru kan rakkoo jiru kun nu bahuu qaba jechaan mormuu qabna. Kan ammaffaa ummata akkana dhumataaru, ummata bakka mara gorra'amaaru kenna isaan bakka maratti gorra'amaaru kana maftiin nutti haa kennamu. Eeggomni isaanii haa kennamu jetteen mormii kanaaf baane. Kanaafuu insha Allah ummanni islaamaa tokko taanee ummata islaamaa ka hidhame kana akka nuu bahu mormii qabna. Akka ummanni islaamaa hidhame kun akka nuu bahu mormii qabna. Warri ummanni islaamaa fakkaatee ummata islaamaa wokkalee islaama jedhee islaama jedhanii ummata islaamaa wokkalanii nama gorra'an kunniin ummata islaamaatii miti. Akka ummata islaamaa irraa wokkalam ummata islaamaa irraa wokkalamne ni mormina. Ni mormina ammallee. Jazakallahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ሰላም አለይኩም። አላሁ አክበር አላሁ አክበር። ይህንን ብርድ ችላችሁ የቆማችሁት አላህ ከእናንተ ጋር ይሁን። Qabbana kana, rooba kana, obboleeyyan keenya lubbuu isaanii dhaban. Obboleeyyan keenya mana hidhaa keessa jiran. Nuti buna rabbii jira, rabbii obsaa fi sabrillee nu haa kennu, ajrillee rabbi nu haa kennu. Haajaa teenyas rabbi nu haa guutu. Kanatti aansee Safiyaa Sheekaatiin as yaama. Safiyaan Sheekaa komitee gargaarsa warra Yemeniif dhaabbatteerraahi dhaamsa dabarsuu qabdi inshaallah. Safiyaa. السلام عليكم. كما جبتني التخانيس كم قلتن بقى عربي كخنتي أركمني أنا اللي واحد دوجة شو مربادو أمو قافي تكان أمت أرمت أبدو خنا دلا في دبرتي أمين إرا في دبرتي دو قافي تكان قام نيلو لا ندبنا حق المنا ما تفدبنا حق المان أورمو خبيات أبي mana xiqqashaa tokko kasagaraan keenya keessatti namni 400 hidhamee halkanii guyyaa tumamu sun ka ajjeefamu sun ilmaan Oromoodha. Biyya alaarraa illee waggaa biyyatti deebi'an fuudhanii gaara keessa irra shananii awwaalanii biraa deeman sun eenyu dubbataaf, eenyu gaafataaf, eenyu haqa isaanii beekaaf? Warri nuti tokko haa jennu taate ilmaan Oromoo haqa isaaniitiif ni amantanii? Ilmaan Oromoodha biyya isaanii irratti haqa isaanii ni amantanii? Tokkummaan ni daleena, tokkummaan ee kan nu dhibe kana ofirraa ni buufna. Ammoo ni amantanii ilmaan Oromoo Oromummaa isaanii biyya isaanii dachii isaanii irratti Oromummaa isaanii ni amantaniifi? Maaliif ilmaan Oromoo halkanii guyyaa haa ajjeefaman, dachii isaanii irraa buqqa'anii haa ajjeefaman, eenyu dubbataaf? Halkanii guyyaa haati dhabdee boochu, haati hidhamtee eenyu dubbataaf? Halkanii guyyaa ka biyya alaatti ari'amanii dhugaa baasaboortii kanniteefi maaliif biyya keessa yoo ta'an cinqii irra fidan baasaboortii kannaniif gad ergan, ka bishaan keessatti bahar keessa dhumu eenyu dubbataaf? Biyya alaa ka bikka jirutti godda'aman, Keeniyaa keessatti, Jabuuti keessatti, Suudaanitti. Biyya ollaa hunda bikka takka kan qabne, kan maqaa hin qabne, warri maqaa qabu keessaa guurratan. Yaman keessa warri dhumaa jiru eenyu dubbataaf gaafii sana naa deebisa. Hogguu sun tokkummaa keenya nu wajji dalaynaa Tigree firraa ni buqqaafna. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Kiristaanaa ta'aniif ummata islaamaa illee ka keessa jiru waan seenaa irratti hin argamne tokko rakkoon irra gahaa turee fi akka horiitti ciibsanii nama gorraan hin balaaleffannaa. Waan dhugaa irraa fakkaate ummanni Islamic State jedhee sochii godhaa jiru maqaa ummata islaamaatiin socho'uu hin danda'anii, akkuma himametti ummata islaamaa illee bakka bu'uu hin danda'anii. Kana beekuu qabna. Addunyaa irratti ummanni islaamaa warra akkanaa kana balaaleffachuu qabna. Dhugaa ummata islaamaa shari'aan islaamaa itti ajajuuf seera rabbiin irraa itti nu ajaje irratti ummata islaamaa seera ofii qabaatee mataa ofiitiin ka jiraatuuf ka bulu ta'a. Haala kanaan addatti wanni ummata islaamaa biyya keessatti walitti buusuudhaaf, biyya alaatitti illee walitti buusuudhaaf, ummata islaamaati ummata kiristaanaa walitti buusuudhaaf rakkooleen adda addaa uumanii rakkoo adda addaatiin ummata islaamaa irraa fi ummata kiristaanaa walitti bu'uuf godhamaa jiru kuni akka gaariitti ummanni islaamaa illee hubatee ummanni kiristaanaa illee hubatee waan kana irratti waliin dhaabachuudhaaf balaaleffachuun dirqama keenya ta'ee argama. Kanaafuu addunyaa irratti wanni deemaa jiru yeroo ammaatitti dhugama waan nama yaachisu, waan nama shakkisiisu, dhiibbaan ummata islaamaa irra godhamaa jiru, dhiibbaan amantiin ummata walitti buusuudhaaf ummata islaamaatiif kiristaanaa walitti buusaa jiru kun dhaabachuu qaba. Gara biraatiin ammoo saba Oromoo irra rakkooleen gahaa jiru tokko lamaa miti. Dhugaa dubbatan rabbi jaalataa. Mootummaa wayyaaneetiin rakkooleen adda addaa ummata keenya saba keenya biyya ari'amuudhaan akkuma duratti dubbatame keessa galaanatti dhumaa jira, biyya ollaatti rakkataa jira, miidhamaa jira, hidhamaa jira, ibiddaan gubaa jiranii kanallee hin balaaleffannaa. Haala ta'uu danda'urraa mootummaan Itoophiyaadhaa akka saba ummata Oromootitti illee ta'e akka saba Itoophiyaatitti illee biyya ofiitiif dhaabachuu qaba. Haala biyya addunyaa irra deemaa jiru, rakkoo isa irra gahaa jiru, dirqama kana bahuu hin dandeenye kanallee addunyaan beekee dhugaa ummata Oromoo, dhugaa ummata Itoophiyaatu rakkoolee gahaa jiru moggaa akka dhaabatu hin gaafannaa. Haala guyyaa hadhaa kanatti dhiiga ilmaan Oromoo warra ammoo dhiyoo kana nama 30 ummata kiristaanaa gorraan kana ummata Oromootu keessa jira. Maqaan himuun hin danda'ama. Namni islaamaallee keessa jira. Obboleeyyan keenya nama keenya kunillee akkasitti hubatamuu qaba. Haala ta'uu danda'uun kana balaaleffachuudhaaf asii baanee obboleeyyan keenya warri ummata islaamaa dhugaadhaan bakka bu'ee gaafii ummata musliimaa gaafachuudhaaf rakkoolee adda addaa irra qooda fudhatan mana hidhaatti dararamaa jiran akka nu hiikaman hin gaafannaa. Galatoomaa waan dhaggeeffatin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. ما شاء الله، جزاك الله خيرا يا جبران، ربي سر عجالته. ما شاء الله، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. كوميتي دعائكم، كوميتي دعائكم، كوميتي دعائكم، كوميتي رب دعائكم. يا رب يا كوميتي يا رب يا رب ان شاء الله ان شاء الله جزيتك ماتيوس، جزيتك أما ساعات قال ماتيوس كدنا جزاك الله خيرا لينو كان يبلسك جزيتك ان شاء الله قرا امتك ان كريستان الرادي جزيتك ان شاء الله دبر سنوين دبر سنين نومن اسلام ابتي كريستان توكو اما كلين سن توكو امنتي كنا داتا عمر درغان كنا ومن ادبس كنا جرين كنا وجين ان شاء الله جزاك الله خيرا وبرزك نو كان ماتيوس جزاك hawaasa ummata Oromoo bakka bu'ee community irraa nu dubbata inshallah inni jazakallahu khairan. Akkam bultan? Hundumti keessan bakka kanatti warri argamtan maqaa waldaa hawaasa Oromoo Minisootaan baga nagaan dhuftan isiniin jedha. An amantii sadanuun bakka bu'a. Amantii Islaamaa, amantii Kiristiyaanaa fi amantii waaqeffataan bakka bu'aa. Maalii fi waldaan hawaasa Oromoo Minisootaa yookiin Oromoon naannoo kana qubatee jiru amantii sadanuu hordofa. Amantii sadan kana bakka bu'eetan haala amma deemaa jiru irratti waan gabaabaa tokko jedhee nagaa isinii dhaamee bu'a. Kana jechuunis warri amantii garaagaraa hoogganan biyya Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa hidhamanii jiranis kan biyya lafaarra faca'anii galaanni nyaataa jiru maqaa amantiitiin golga garaagaraa godhatanii lammiilee Oromoo fi lammiilee biraa kan biyya Itoophiyaa irraa baqatan warri gorra'aa jiranis hundinuu sababni isaan itti sababi kun itti dhalate sababa mootummaan Itoophiyaa Uummata Oromoo fi uummata biroollee walitti qabee hiriirsaa jiru. Bulchiinsa mootummaan Itoophiyaa hacuuccaa irraan gahaa jiruun biyyarraa baqatanii balaa kanarra bu'anii waan jiraniif kana walumatti qabnee yoo mootummaa sana jijjiirree jireenya biyya keenyaa mirga uummata keenyaa hin dhuunfatin ammallee badiin kun akkuma itti fufaa jirutti jira gara fuulduraallee itti fufaa jechuudha. Kanaaf waltaanee hundumti keenya amantii garagaraa saboota Oromoo keessa saba Oromoo keessa amantii garagaraa hordofna. Amantiin addunyaa irratti kan fakkeenya taanu uummanni Oromoo amantii sadan kana yoo haa hordofu malee amantii garagaraa haa hordofu malee haga har'aa tokko ta'ee waliin dhaabbatee yeroo kana rakkoon nurra ga'u obboleeyyan keenya kiristaanaa yeroo biyya garagaraa keessatti gorra'aman obboleeyyan keenya islaamaa yeroo hogganooti isaanii hidhaman waliin dhaabbannee balaaleffachuun mirga isaaniif falmuun mirga dhala namaa biyya lafaa irrattuu biyya kamirrattuu mirga dhala namaa dhiitamuu waliin falmuun dirqama hunda keenyaa akka ta'ettan hubadhaa hundi keessanis akka kanatti hubattu. Kanaaf guyyaa har'aa asitti dhiyaannee yeroo gochaa ilmaan namaarra ga'u kana ilmaan namaarra gochaa hammina hammeenyaa yeroo ga'u waliin balaaleffannaa hundinuu akka amantii amantii keenyaatti akka aadaa keenyaatti akka afaan keenyaatti waan waliin balaaleffachuu qabnu waan ta'uuf dhaamsa kana isinii dhaameen waldaan hawaasa Oromoo Minisootaa yeroo hundaayyuu mirgi dhala namaa eessatti biyya Afrikaatti haa ta'u, Ameerikaatti haa ta'u, Awurooppaatti, Eesiyaatti biyya lafaa irratti ardii kana gubbaa irratti mirgi dhala namaa akka dhiitamu hin barbaannu. Kanammoo waliin dhaabbannee sagalee tokkoon balaaleffachuu qabna. Galatooma dhaamsi kiyya kanuma. Gara fuulduraatti illee waliin dhaabbannee mirga dhala namaa hacuuccaa irra ga'u eessa ardii kana jechuudha biyya keessatti dhalannee guddanne qofatti miti dhalli namaa eessattuu hin miidhama kanammoo waliin balaaleffachuu akka qabnu waadaa walii seennee wal duukaa hiriiruu qabna galatooma. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen kiyya kan amantii biraatis akkam ooltan isin jee nagee isin gaafachaadha. Itti aansuudhaan tafarrii asnoo jiranii tafarrii jechuun barsiisaa turanii iddoo kana xurootaa bahanii ammaan tana obboleeyyan keenya kan Oromoo Yamanii fi Yaman keessatti keessaafuu bakka itti baqatan dhabanii boombiin halkanii guyyaa itti bu'aa jirtu. Koree san irratti dippiloomaasii irratti nu gargaaraa jiranii. Isaan kun nama amata 30 fi 35 faa dura biyya kana turan sababaa isaanitti Oromoon faan biyya kana faa dhuftee jechuudha seenaan galmeessitee isaan harkaa qabdi. Nama mootummaa qaama mootummaa wajjinis hariiroo guddaa qabanii neetworkii qabanii meegaa insha Allah isaan irraayis dhaamsa isaan nu qabanii fi gorsaa fi yaada qabanillee waliin haa caqafannu tafarrii na ulfaadhaa waltajjii tanarra na dhiyaadhaa. Galatooma na of galchaa. Guyyaan har'aa guyyaa gaddaati hunda keenyaafuu gadda kanaaf kan as dhufne. Waan guddaadha wanti argine waan nama jibbisiisu waan hamilee nama cabsitu. Guyyaan kun illee kana nu beekteetu ceemmisaa jirti nullee duukaa buunee imimmaan buusaa jirra. Hamtuu biyya adda addaa amma dhaggeeffatan kanarratti ta'aa jiru. Viidiyoo isaa yommuu laallee jennu namni hin boo'in as keessa jira jedhee hin yaadu. Kana yaaduudhaan rakkoon amma jiru mootummaa wayyaanee kana qofa jennee yaaduun garuu rakkoo keenya nuu hiikuu hin danda'u. Rakkoon kun sirna mootummaa Itoophiyaa kan duriis ta'ee kan kaleessaas ta'ee kan har'a jiru. Kanaaf diddaa cunqursaa mootummaa Itoophiyaadhaa itti fufuu qabna utubuu qabna. Maaliif amma mootummaa Islaamaa uummata Islaama ta'e uummata Kiristaana ta'e jedhanii haa dubbatan malee yoo Oromoo ta'e jedhu asitti Islaama jibbina jedhani ati Islaama jedhaniitu ajjeesu. Yoo Kiristaana jibbina jedhan immoo ati Pirootestaantii taate Kiristaana keessattu Pirootestaantii taate jedhanii ajjeesu. Kan hidhamu, kan du'u, kan ari'amu, kan biyyaa bahu. Lafti isaa jalaa fuudhamee, meeshaan isaa jalaa saamamee, kan gurguramu immoo kan uummata keenya. Kanaaf amma yeroo kanatti tokkummaa keenya cimsannee cunqursaa uummata keenya irra jiru balaaleffachuu duwwaa otoo hin taane, mootummaa sana cabsuu kan danda'u humna utubuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e beekuu qabna. Ammatti uummanni keenya bakka adda addaatti faca'ee rakkoo irra jiru, rakkoo sana jalaa ba'uudhaaf attamitti baasuun isaan akka dandeessisu gochuu, mootummaa adda addaatti iyyachuu, karaa keenyas karaa nuu danda'ame waan gochuu dandeenyu gochuun dirqama keenya. Maaliif? Baay'een keessan koonyaa baqataa keessatti yookaas caakaa keessatti balaa guddaan akka ta'aa jiru waan beektaniifi, nuyi warri dandeettii wayii qabnu waa gochuu akka dandeenyu adaraa kanan irraanfatina. Balaaleffannaa itti fufa. Waan na dhaggeeffattaniif Waaqayyo isiniif haa tolu. Fayyaa ta'a.